Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Holkono gariin namaa lafti tun qullachuurraa muhaadara isa qaqaanfachiisus numa jira. Nuti warra akkamitti muhaadaraa godhuu beeku? Intifaayiree tokko karaarra kaayyatee kophaa isaa dhaabbatee nama da'awaas godhuu beeku. Madaraka gurguddaa gubbaas dhaabbannee warra da'awaa godhuu beeku. Mana murtii keessallee dhaabbannee warra da'awaa godhuu beeku. Boo takbirtaa takkatti baqee isaa. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Walumaa galatti har'a mannaaree Islaamii isin ni qeebaltanii? Mannaariyaa bakka buutanii shaagaara jalaa qabdan. Arra booda mannaariyaan kun yoo jechan taane jee isaa islaamummaa mannaariyaa keessaa hin baasu. Akkam jettan? Allahu Akbar. Na jalaa jettan ammas. Mannaariyaa bakka buutanii na jalaa jettan. Ustaazan dillee nuti qabnu kun ustaazan aanaa kana bakka bu'ee, kan gartee Harargeellee bakka bu'u, kan Oromiyaallee bakka bu'u, isaan irraa isin wali qabame. Waa wanni laaftuun bakka kana hin fenne jechoota fofokkotaa mannaariyaa keessaa ja'amu, kan aadaa cabse, kan safuu cabse, kan islaamummaa salphise, jecha haadha jechuudha. Jecha haadha jiru. Xiqqaa xiqqeessuu, guddaa xiqqeessuu, wal zallamuu, jechoota fofokkotaa waliin jechuudha. Arra boodan argamu maal jettan boo? Allahu Akbar. Shufeerran keenya shahaadaa ittiin deebi'a, mannaariyaa islaameessuu, shahaadaa qabsiisuu ittiin deebi'a. Shufeerran keenya shufeerran rahmata qabu. Kan qalbiin isaa rahmata qabu. Miskiina noonii dhabellee kan fiqqamee gaggeessu. Akka abbaa obsaa fa qabnaa immoo maal taatan sa? Hoo takbiirtaatti maqeessaadha. Allahu Akbar. Kanaaf arra mannaariyaan bakka gartee namni itti diin dubbatu. Masgiinni illee Masjidul Hamza. Hamzaan beeytanii? Boo isin wallee manse beeytanii. Kuroolaa guddaa kana. Maasha Allah, abbaa keetillee Rabbi rahmata haa godhuuf. Harmee teetis Rabbi jannata haa kennuuf. Shabaaba kiyya kan mannaariyaa kabajamoo yaayaa faas wasitti argama. Munashida gara fuula duraa guddatu. Boo takbiirtaa maqeessa. Yoo barbaachisaa ta'e achi gasiineetiin muhaadaraa goola. Asii hanga samiin namaa qabaan jaawar maal jettan? Allahu Akbar. Shufeerran keenya wanni mannaariyaa kanarraa namni galuu waa lama. Naa qabadhu. Wanni mannaariyaa kanarraa namni galuu waa lama. Tokkoffaa milkiin galaa, lammaffaa abaarsaan gala. Namni asitti jechoota fofokkotaa safuu cabse ja'u salphinaan gala. Namni gartee Qur'aana Rabbii faalleessa salphinaan gala. Namni Islaamummaa xiqqeessa salphinaan gala. Namni ammoo Islaamummaa bakka godhe guddinaan gala. Akkasii Rabbi guddinaan isin haa galchu. Mee mudannoo shufeera tokkoo isin himu. Mudannoo shufeera tokkoo. Shufeera tokkootiitu karaan akka keenya kana korokkonjii miti. Korotaa miti, karaan isfaaltii. Fuula dura keenya kunis illeen isfaaltii ta'uuf deema. Isfaaltiin Rabbi si haa dhaqqabu kun bulchanii. Mee amiin jira. Isfaaltiin Rabbi si haa dhaqqabu. Waan isfaaltiin tun taate anuunumaan hima, nama fagoon dhaqini. Muhaadaraa magaalota gurguddaa dhaqee, Dirree Dhawaa dhaqee, V8 dhaan fidanii daa'inaa jala na buusan dura. Asii achi Rabbi rahmata si haa godhu jedhan. Silaa kombolchi keenya isfaaltii ta'e nu fidan marmara nu fidan. Kanaaf guututti gartee isfaaltii tana tanuma gartee Hararii wal tuytu ammumatti Rabbi nu haa taasisu. Amiin jettan moolamin. Amiin. Shufeera tokkootu karaa gurraacharra akkana yeroo bayaabeera. Karaa gurraacharra makiinaa akkana fiigii, karaa sanirra maaltu jira beektu? Jaldeessaa tokkanatti aduu ciciisa jechuudha. Jaldeessi akkana aduu ciciisa, miila aduu kaa'ee. Jaldeessa miila aduu kaa'ee ciisu kana namni garii boxlaanaa beeka. Marii kanarra godheetuma na dhageessaani. Marii kanarra meeyseetuma miila macalaasee jira kutu jaldeessa kana. Ni booya makluuqni. Yaa shufeerota kiyya dhagaye. Hoggu makhluuqni kun booye iskooppii ol laale laa waan makhluuqni kun itti jiru. Kilomeetira takka bakka jaldeessa irra jeterraa hoggu deeme isaas goommaan itti ciise maal jedhu. Isaas miilli isaa ni ciise. Hoggu miilli isaa ciisu obboleeyyan jala seenee kirika kaasuu eegale dura. Miila isaa gad afee kirika kaasuu eegale makiinaan tokko fiigaa dhufeetuma isaas miila isaa macalaas. Aljazaa'u min jinsil amal. Namni hamtuu dalagee galanni isaa maaliin gala? Hamtumaan gala. Namni gaarii dalagee hoo? Gaarumaan dalage. Gaarumaan galaa jechuudha. Shufeera kiyyaa akkasitti gartee gaaf garii waa hedduun nama mudataa shufeerota rabbi na ja'a baasu. Shufeerota kana gaaf garii makiinaa guuttatee fe'etuma gaafa kombolcha dhufu nama iftuu haadha burii yeroo erti beeya. Abbaan fanni gurgudun. Waraa jirni jirti abba karaa bu'aa. Elloo inni jinni bee. Akkuma jiru jinni bee bee. Shuferoota kiyya waan qashtii qusummee jedhanii irra biran kutu beeku shuferri keenya. Shufeera hundaa ni beeku. Biran kutu intalti jinnii fakkaatti laa jinni karaarra dhaabbatti. Way miciyoo tana bira kun ijoo raddaatiin irraa bane ulaa irraa bane raddaatiin seeri jedhu hoggu seente dhuftee shufeera ciraa gatteesse. Haasawaa kama see galanni beektaa hajjinniidha. Haasawa jinni asii eegalanii bar jinniin kun akkanaa akkasii akkas haasawa eegalan. Boodarra shufertichi maal jee miillummaa siif margaa miila harreen fakkaata jedhanii jennaan kakkanaa jettee duba. Laa ilaa. Eessa jira Allah maraam jechuudha. Akkasi karaarraa bee rabbi karaarraa sin baasin. Gaafa ati karaarraa baate intala jinni fakkaattu san si gartee si naqeetuma kakkanaatii sin jetti ati allayyaa seenteemmaa. Kanaaf shufeeronni keenya if eeggannoo. Yeroon ifi deeman if eeggannoo. Maaliif ilma namaa qofaami namni wanni isin mannaariyaa kanarraa feetan. Jinnootaaf ni feetanii beekaa. Raddaatiin kiyya amma hin beeku malee gaaf meeqa jinnii irraa maallaqa fudhatee bara. Laa ilaaha illallah. Akkasitti if eeggannaa godhaa deema. Nama hunda afaan itti hin dheeratin ilma namaa deemtee jinniis dubbisu jirta jinniis rakkabu jirta. If eeggannaa godhuun dirqama. Mannaariyaa gaafa mannaariyaan ganda gadii sanitti galgala galgala dargaggeessi kiyya dubra guutaa beeka. Dargaggeessa amma dhabame ka dur dubra hatu tokko agarre. Zamana dubra hatan sanii intalti maal fakkaatti karaarraa intala hate dubra. Oduma waliin deemuuti intala ifuma dura dhabe. Eessa kutte intalti? Gamana laala, gamana laala eessa na kaayyette? Obboleewwan namni san mananna dhufee quraana na qareeyyee quraana itti qaree namni san bayyana maal jettan? Yaa Rabbi najaa nu baasi. Sagantaan mannaariyaa shaagaa qabsiisuu keessa jirti na jalaa jettan. Hin ta'u. As booda namni jecha fokkotaa jee isaan shahaadaa fagaaraa jedhama. Ashhadu ja'a jedhan Allah ilaha illallahu wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Mannaariyaan islaamee takbiirtaa ol qaba. Allahu Akbar. Namaa illee kan mannaariyaan islaameesse. Mannaariyaan arra booda shahaadaa qabate namni jecha kanaan faallaa as keessa dubbate isaatu itti nyaatamaa jechuudha. Akkana kanaaf insha Allah arraaf haa gabaabbadhu gara fuula duraatti sagantaa guddaa mannaariyaa kanaa wajji wal fakkaatu ka islaamummaa wajji wal fakkaatu ka quraanaa wajji wal fakkaatu asi qopheessinaa maal jettan? Maal jettan? Qophii moo qophiin? Muhaadaraa masjidul Hamzaa fakkaattu qopheessinaa maal jettan? Allahu Akbar! Allahu Akbar! Dargaggeessa biyya tanaa ni jira juu mannaariyaan kun qabaa jechuudha. Xumura irratti akkuma ustaanni keenya reefu ustaaddiineen nama mannaariyaan kun dhabeef du'aa'ii godhan. Laal obboleewwan keessattuu shufeerran kiyyaa Sheekh Abdurrahmaan Daamoota alayhi rahmatullah. Rabbi rahmata haa godhuu fi kana jaan. Makiinaan kun ganda lachuutuu dafeen nama geessaa jaan. Isinii galee ganda lachuutuu dafeen nama geessaa jaan. Gaaf garii fireenni kee zeeroo si harkatti haabee ganda duniyaallee haroo kana dhaquuf dafteetuma si geessa. Akhiraa dhaquuf hoo dafees si geessa. Ani shufeerota 12n lakkaa'e huccuu badaaraa kana qofatti. Akkana tartiibaan ka jiru jechuudha. Obboleessa keenya Faamii Maammee irraa eegalee. Rabbi rahmata haa godhuuf. Shufeera 12n tartiibaan akkana lakkaa'ee siin jedhe. Warra daftee makiinaa akhiraa geessite san irraa eegalee. Kanaaf shufeeronni keenya harka Rabbii jirtan, dhugaa walii muun gaari. Harka Rabbii jirtan, jecha Islaamummaan hin malu, kan Islaamummaa xiqqeessu, kan gartee biyya tana xiqqeessu, kan mashaayikoota biyya tana xiqqeessu, obboleewwan akkam fayyadamneen dhaammadhaan. Makiinumaati harkaa qabdu kanaa hiiku akkuma harar kana daftee si geessitu ganda akhiraatiif daftee si geessitu miti. If eeggannoo cimsaayin dhaammachuu barbaade. Jazaakumullah khairan. Rabbiin gartee obboleessa keenya kaasii deeme san Rabbi itti araara. Yaa Rabbi amiin, yaa Rabbi amiin, yaa Rabbi itti araaram, yaa Rabbi itti araaram. Jannatul firdoosi Rabbi haa kennuuf. Shufeera dhuma hunda jannatul firdoosi Rabbi haa kennuuf. Sheekh Binaasir ol dabra. Rabbi jannatul.